Leenca ciisee tuqxee nagaan taa'u, nagaan taa'u, akka afaan hin ta'u buksee yoo irraan ba'u. Akka afaan hin ta'u buksee yoo irraan ba'u. Yooyyaa, akkam jirtu hordoftoota keenya? Nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa qaqqabu jecha, har'a oduu wayitawaa yookaan immoo dubbii dhiheenya kana ajandaa ta'e yookaan immoo waa'ee Phaaphaasota Oromoo yookaan mirga uummanni Oromoo afaan kiyyaan amantaa koo adeemsisa irratti namoonni bebbeekamoon garaagaraa yaada mataa isaanii ibsachaa jiru. Isaan keessaayis artistoonni fi qabsaa'onni jechuun ni danda'ama. Artistoonni Oromoo artistii qofaa miti, qabsaa'ota Oromootis yaada mataa isaanii yookaan immoo wantoota tokkummaa Oromoo jabeessuu fi wantoota tokkummaa Oromoo irra cichuu yeroo post godhanii fi akkasumas uffata adii uffachuudhaan akka Oromiyaa fi akka Phaaphaasotaa fi akka amantaa Ortodoksii fi uummata Oromoo cinaa jiran yeroo agarsiisan argaa jirra. Isaan keessaayis artistiin jaalatamaa fi kabajamaan Artist Caalaa Bultumee bifa adda duree ta'een wantoota garaagaraa yeroo inni post godhuu fi yeroo inni haala addaa ta'een miidiyoota garaagaraa irratti yaada mataa isaa yookaan immoo yaada tokkummaa Oromoo curuqqisan post godhuu argaa jirra. Artist Caalaa Bultumee deddeebiidhaan post haa godhu malee, artistoonni Oromoo guutumaan guutuutti jechuun ni danda'ama kanneen akka Ittiqaa Tafarii, kanneen akka Galaanaa Garoomsaa fi Jaamboo Juutis, artistoonni guutumaan guututti jechuun ni danda'ama wantoota tokkummaa Oromoo jabeessanii fi akka Ortodoksii, dhiifama, akka Ortodoksii fi uummata Oromiyaa cinaa dhaabbachaa jiran nutti agarsiisanii jiranii. Haaluma saniin immoo artistoonni Habashaatis uummata isaanii cinaa jiraachuu isaanii uffata adii yookaan immoo uffata hazanii agarsiisu uffachuudhaan isaan cinaa jiraachuu nu mul'isaa jiran jechuudha. Mee har'a waa'ee artist Caalaa Bultumeetti haa deebinu. Wantoota inni Feesbuukaa fi miidiyoota irratti share gochaa jiru mee takkaa lama isin garsiisna. Caalaa Bultumee akkuma fuula Feesbuuka mataa isaati irratti nuuf ibsuuf yaaletti, sirba haaraa, sirba ajaa'ibaa qabatee akka dhufaa jiruu fi weellee ajaa'ibaa yeroo wajjin wal fakkaatuu fi yeroo kana eeggate, haala yeroo kana irratti akka dalagee xumuree nu biraan gahuuf qophii xumuraa jiru fuula Feesbuuka mataa yookaan Feesbuuka isaa irratti illee nuuf ibsee jira. Mee yaadota inni Feesbuuka irratti calaqqisaa turee fi wantoota inni Feesbuuka irratti post gochaa ture takkaa lama mee haa laallu. Kunoo Caalaan akkana jedhe. Ol utaaltee gad utaaltee odeessitus waan kuma dubbii kalee seenaadha. Asiin deebi'u gonkumaa. Wanta baay'ee dhageenye, wanta baay'ees agarre. Girrigirrii kana keessa nama hedduun wal barre. Mana namaatti seentee osoo yaadduu olaantummaa amala kee fokkuu kanatu si dhabsiise hundumaa. Qe'ee keenya nutu eeggata, galee afraniin kaane, duwwaa dhuftee fuutee hin baatu, wa irratti naqqaane. Nuuf barisisi yaa Waaqa jabaan Waaqa jechuudhaan Feesbuuka mataa isaa irratti post godhee, itti dabaluunis muummicha keenya Dr. Abiy Ahmediifis ergaa guddaa tokko dabarsee jira. Innis kunoo. Abbichuu abbaa malaatiif jedhe. Bakki ati amma waraante kun bakka namootni asiin duraa hedduun tuquu sodaatan, bakka sabaa fi sablammoota qancarsaa turte, bakka amantiiwwan biroo sakaalaa turte, bakka shiraa, bakka dharaa, bakka an caalan haa jiraadhuti. Waan ulfaatu tana cabsitee keessa lufnaan wacaa fi boo'icha dharraa tuffattee doonii haqaa kana bakka isaan malu buufata sirrii geennan harka siif kennuun hin oolu. Diinni nafxanyaa olii biyya tana keessa waan hin jirreef namni bulguu tana nurraa gadi qabe anaaf nama galataati. Lafa ati sirrii jirtutti si faana jirra. Hamma feete taatu gaafa ormi duula ilma gosaatti dhiyaatu gosti itti hin dhiiftu akka sirna Gadaatti. Hattichi yoo harka namaatti ajjeefame hatticha jedhanii hin dhiisan. Gumaa isaa in baasa, gosti isaa. Hattichas ta'ee yoo nama ajjeese, hattichi dur jibbine jedhanii gosti gumaa isaa fixachuu hin dhiiftu. Tun seera muraati. Gaafa aanan sirba wallaalte, aanan jala saalfatti wanti jedhanis tana. Dhiifama. Anaaf taatus ta'uu baattus yeroo sareewwan ormaa sitti wacu kan siif otuu hin taa'anii ofiif jecha siif aara. Dhiirsa tuffatan niitii jalatti dhaanu jedha warri keenna. Tanaaf garaan nu aare miillana. Horuu horruu horratti deegnuu gabatti wal argaa. Yoo bakkaan geette seenaa abbaan feete hin galmeessine galmeessite. Yoo duubatti dheessite gamnas gamas dhabdee seenaa fokkataa barreeffatte jechuudha. Lama dhabuu irra itti dunuunfadhuu bakkaan gahi jaaloo. Kana jedhee kan booce yookaan immoo YouTube mataa isaa irratti akkuma isin argaa jirtan kanaan kan post godhe artistii cimaa fi qabsaa'aa kan ta'e artist Caalaa Bultumeetii. Itti dabaluu fi itti dabaluunis artistoonni hedduun kanneen akka Ittiqaa Tafariis, Galaanaa Gaaromsa fi artistoonni hunduu haala ajaa'ibsiisaa ta'een qabsoo seenaa kana cinaa akka dhaabbachaa jiranii fi namoonni bebbeekamoo fi namoonni hedduunis keessanis ta'ee ifaan ifatti qabsoo uummanni Oromoo deemsaa jiru kan yookaan immoo qabsoo diddaa gabrummaa jechuun ni danda'ama. Qabsoo seenaa keessatti qabsoo isa guddaa jechuun ni danda'ama qabsoon. Namoonni hedduun namoonni yaadni yookaan falaasamni qabsoo kanaa hin galiniif akka namni tokko tokko amantaa Ortodoksii jibbeetti yookaan immoo amantaa Ortodoksii dhiibuuf gochaa jiranitti namoonni fudhachaa jiran jiru. Garuu immoo dubbiin sanii addaa. Maaliif amantaa namni kamuu ni jaalata, namni kamuu ni kabajas, amantaan kamuu kabajamuu qabas, amantaan kamuu haaluma kanaanis artistoonni akka jaalatamuu qaba. Maaliif namni kamuu amantaa isaatiif lubbuu fi wanta barbaade kenna, akkasumas saba isaatiifis. Kanaan kana wallaaleetii miti uummanni Oromoo, garuu immoo gabrummaa fi deeggaraa fi shira amantaa kana jala jiru kaasuu qofaaf waan yaadamee fi waan godhamaa jiru ta'ee nutti mul'ata jechuudha. Maaliif malee amantaan Ortodoksii amantaa Itoophiyaa keessatti amantaa uummanni Oromiyaa bal'aan hordofanidha. Akkuma amantaa Musliimaa hordofan amantaan Ortodoksii illee biyya kana keessatti amantaa amantoota guddoo jiran keessaa tokko. Kanaaf amantaan Ortodoksii biyya kana keessaa bahuu hin danda'u. Uummata Oromoo keessallee bahuu hin danda'u. Garuu immoo kan ta'u maal jechuudha? Uummanni Oromoo afaan isaatiin amantaa kamuu hordofuu jechuudha. Maaliif amantaa Musliimaas haa ta'u, Kiristaanas haa ta'u, Kaatolikiis haa ta'u, amantaa kamuu afaan ofiitiin hordofuu. Maaliif biyyoota garaagaraa, biyyoota guddatan irratti illee, fakkeenyaaf amma yoo Chaayinaa deemtan, amantaa kan Musliimallee haa ta'u, Kiristaanallee afaanuma isaaniitiin hordofan jechuudha. Kuni amantaa irratti yookaan immoo amantaa tokko irratti dhiibban yookaan cunqursaan inni qabullee waan jiraatu natti hin fakkaatu yoo amanticha babal'ise malee. Kanaaf uummanni Oromoo gocha deemaa jiru kan yookaan immoo namoonni hin hubatinii fi waan Ortodoksii dhiibaa jiran isiniif fakkaatee uummata Habashaa cinaa hiriiraa jirtan akka irraa of qusattanii fi namoonni akka irraa of deebistanii uummata Oromoo fi qabsoo kana cinaa hiriirtanii akka qabsichaa fi Phaaphaasota Oromoo kana deeggartan isiniif dhaamaa. Waan na dhaggeeffataniif galatoomaa jecha, warroonni YouTube kanaaf haaraa taatan like, share, subscribe gochuudhaan odeeffannoo wayitaa fi wantoota barnoota fi bashannansiisoo ta'an YouTube kana irratti hin argattu. Waan dhaggeeffataniif galatoomaa, guyyaan keessan kan eebbifame isiniif haa ta'u.